Nan deema jedheen ilmaan kan kee harkaa fudhadhu nan deeman jedhaani. Deemee Hin deemtu. Wallahi hin deemtu. Yeroo manaa bahu qofaa sitti tola miti qaamni. Daa'ima jaamaa qabdaa bar. Bakka guddifadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu jabaattu hordoftoota My Family. An nagaa kiyya alhamdulillah. Yeroo hashaqxuun nutti toltaa saaboo kosaa biraa Khalid jettanii alhamdulillah an yoomiyyuu numan ashaqa yeroo yeroo hundayyuu jechuudha. Ishqii anaafis kennu isiniifis haa kennu inshaallah rabbi waa hundanuu nu haa shakkisiisu kaa. Du'aa dura buufna hadha guyyaan guyyaa jimaataati jirtu nagaa keessaniin jabaattu jireenyi afiyaan maal fakkaata isin biraa ana biraa wallaahi bareedduudha alhamdulillah. Oolmaa gaarii ooleen dhufaa jira. Alhamdulillah godinyaa kan kootii wajjin reefan dhufaa jira. Akkuma maaliin dhuftee jechuun keessan immoo hin oolu. Kunoo Abdulaziz akkanatti qaamaa oolee akkanatti qaamaa oolee amma gadi ba'ee jira. Yeroon dhufu inni immoo gadi ba'ee jira bakkee jira. Ani immoo yaada tokko itti yaadee yaada tokko yaadeetan silaa yaanii dhiirri amma badaa miti. Garuu ani immoo yaada kana yaadeen waliin yaanna waliin goonaa siniin jedheetan. Yaadni kun immoo maa inni jechuu keessaniin oolu. Akkuma beekamu kwa deemeen galee paaspoortiin qaba. Garuu duraan akkan deemuu hin barbaadu. Garuu boodana kanarra immoo yaadni isaa baay'ee jijjiiramaa dhufaa jira. Akka duraa miti. Abdulaziz akka duraa miti. Kanaaf na waamaa bakkee jira. Waamee nan deemaan jedhaan. An garuu deemuu dhimma hin qabu. Ijoollee koo gatee inuma hin deemu gonkumaa inshaallah rabbiin asuma keessatti naafa dabarsu malee ilmaan kan koo gatee deemuu hin barbaadu. Garuu sammuu nan gaafadha. Nan deemaa jedheen ilmaan kan kee harkaa fudhadhu nan deeman jedhaani deemi naan jedhaa wayimmoo hin deemtu naan jedhaa. Kana waliin gaafannaan barbaade hordoftoota keenya kana waliin gaafanne ishii jechuusaa i'ii jechuusaa yoo ishi jedhe silaa bakka qalbiin bakkeedhuma jiraa jechuudha. Yoo egaa hordoftoota keenya nawwaama walumaan turtii gaarii yaada isaas walumaan ilaalla. Laziz kottu. Maal? Maal godhaa Qaama oltanii? Adda adda cimteetta iyyuu manatti dhuftee qaamuun kan kee yeroo deemu yeroo manaa bahu qofaa sitti tola miti qaami. Yeroo tokko tokko obaas dasii nama jedha. Akkasii Maal godhaa? Viidiyoo waraabaa jirtaa? Viidiyoon waraabaa jira. Maal? Eessa oolte? Maal turte? Antina diida deeme godinaa hongoo bira deemeen achi tureen dhufe. Kana keessaniyyuu faamiliidhaan salaamu alaikum jedhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahli wasahleen baga guyyaa juma'aatiin isin ga'e. Jirra kun alhamdulillah. Qobbaa manatti nu gatanii naan manatti shaqaa olle Eenyu wajjin qaama oolte? Maaliif kun ittiin sitti himaa? Asirratti ni himaa innis. Maa kun kana caalu iyyuu himamaa jira maa rakkoo qabu. Deemnee gaamma lama. Akkam? Jirtu? Qorra. Oolmaan akkam? Oolmaa bareedduu. Qobaanuma isinitti tola miti wanti hundinuu. Maal goona gaa yoo isin quuftanii maal baqatta? Maaltu jira? Nuyi hadha guyyaan guyyaa jimaataati. Qaxaroo qabna. Kaazaa kanaan qaxaroo deemnee Qaxaroo maali? Qaxaroo wayii qabna. Eshi. Kaza isa bakka qaxaricha dhiyaannee dhufnee Maa waa kasaftu? Amma waa sitti muufanii waa si gaafachuufanis sitti muufanis kan argaa jirta miti. Maali kun? Waraqaa kanallee fudhadheen dhufee. Kan maaliiti? Kun paaspoortiidha. Sii gala miti. Eshi. Kaza akkati ilmaan kan keenya harkaa fuutee jettuun barbaada nan deemaa fan. Eessa? Eessa deemte? Dubaayin deemaa fan. Eshi, Dubaay deemuuf. Ijoollee hoo? Sitti kennee. Qoosaa jirtaa? Bakka yeroo hunda bakka silumayyuu amma ati akkan sirraa fagaadhu akkanarraa fagaattu wayi kana kana fedhaa jirta miti. Eenyu jedhe kan? Ana hin jenne kanaan. Hin jenne garuu ati baaftee hin jenne. Garuu wanti sirraa mul'ataa jiru kana jechuudha. Akkatti wayi akkanarraa fagaattu wayi immoo akkan sirraa fagaadhu barbaadaa jirta. Gidduu irratti kana gidduu keenya irratti waan baay'ee yaadda bakka wayi immoo akkan si gatee deemu wayi akkan sirraa fagaadhu wayi immoo akkan deemisiin jedhee naan deemu bakka kanaan iyyuu maal jetta fuula fiitii hordoftoota keenyatti deeme moo hin deemin jetta kanas hin jechuu barbaada. Piraankii na godhaa jirta moo maa inni siin gaafa piraankii miti gaafiin si gaafadhaa jira. Maa inni haasaan akkanaa qoye? Haasaan akkanaa maa inni? Daa'ima jaamaa qabdaa bar. Bakka guddifadhu qaba. Ana guddisa. Mana kee keessa taa'e guddisa. Akkasii? Qoosuma kana dhaga'uun fedhu isaa bira. Sitti meera amma duras. Wallaahi. Laan amma ka'ee viidiyoo na waraabini cufiiti. Waa hunda miidiyaarra baaf ta'e tasula silaa. Amma asirratti waa hedduu haasa'uun barbaadu. Ani akkati deemtee nu jecha ganaa daa'ima dhiiftee biyya laa deemtu hin barbaadu. Si galee qabaannus dhabnus beelofnus quufnus wajjumaan jiraachuun fedha malee an daa'ima kanarraa wallaahi ilaala sin deemsisu abadan. Asa kanadha. Maa jechuun ati kanaafiyyuu bakka maa xayyiba egaa. Kanaafiyyuu jedhin kaate. Egaa kana yaanne maaliif iyyuu na arsuu barbaadda maaliif ilmoo kan kollee akka nanti ta'u akkanarraa ba'u goote. Lakki an kanaaf miti. Akka ilmoon kun hin dhalanne goote. Isa isi kan jireenya kanaa wal qabatee itti beektaa isa kan masa beekani malee amma waa isa deemteettu kana lafa kaa'e. Yaa waraqaa na fuudheen kukkuta barbaadeen paaspoortii fuudheen kukkutaan hanqoosa akkanaan qoosaan si galee. Yaa boodaan maqaa na baasuu miti ati paaspoortii kee kana yoo nan fuudheen kukkuni jechuudha. Paaspoortiin kukkutinii fi bakka yaani maal ta'a yoo nu deemee. Hin deemtu wallaahi hin deemtu. Tokko hojjetadhee ilmoo kan kootiifis bakka waa hunda lama. Maaltu sitti bade qoyama maaltu sitti bade waan kan yaaddatte. Wanti natti bade moo bakka yeroo boodana kanarra ati qalbiin kan kee ala yaadaa jira anis illee bakka baay'ee tokko wanti na si amanuu akkan sin amanne godhaa jirta beektaa. Kanaaf iyyuu akkam bicuu xiqqoollee sirraa fagaadhu barbaadaa jirta yeroo baay'ee baatee bakkee bultaa waan hin feene gootaa amalee duraarrallee jijjiiramaa dhuftee ati dur nama akkanaa miti waan ta'eef kanaaf iyyuu osoo kana godhee bakka an tun xiqqoo si sirraa fagaadhu. Waa'een deemuu hin yaadamu isaa beeku dhaggeeffadhu. Si galee an qoosa akkanaa hin qoosu karoora akkasiis hin qabu rabbasumatti nuuf dabarsuuti garuu qoosa akkanaa naan hin qoosin walla wal lolchiisa wanta akkasii isa yeroo tokko tokko waan si aarsee si lolee jedhu hin laalin maaliif yeroo tokko tokko inni jira gaara inni filkaanii wal nyaataa waliin jiraata jedhani kanaafiyyuu waan balleesse na gorfadhu malee qoosa akkanaa asirratti dhufti nan deemaa minaamini. Namumti nu argaaru kun murteessu waan akkasii abadan daa'ima kee dhiisii deemi hin jedhu. Qabeenyaa jiru waan jireenyaa jecha jechuudha. Maaliif hin darba wanti hin dabarre hin jiru. Waa hundammoo yoo obsanii jedhan hin darba kanaaf. Waa'ee ilmoo yoo ta'e hin arganna ammas inshaallah. Kana waan tokko nassabiin. Galee hin qaqqaba. Hundinuu hin qaqqaba. Garuu suuta suuta isiin dhalatti haa guddattu jendeetani malee ilmoo jibbaas miti. Maal lakkuu rabbi namaan kenne ilma guddifatama. Kanaaf iyyuu amma waan akkasii hin yaadini. Paaspoortii kana karaa kee dabsi. Kaa'echi kaa'e. Yoo immoo diddee dubbiin ati baay'ifte wallaahi fuudheen kukkuta. Hanqallii kana hanqalladhu. Kukkutaree. Bakka hin deemtu. Macarashaa dubbiitti hin deemtu. Wallaahi hin deemtu. Maali? Kenni laala. Paaspoortii kootti hin bu'in. Kenni laala. Kun waraqata la. Galmaa'een dhufee laala. Ganama ta'e ifteen. Waraqatan kutin kaa. Aasi nan cira dhugaa. Waraqatan kutin. Kaayee cufi viidiyoo kana. Laa jechuun. Bakka naarsiisan wajjin haasawwa. Maaliif na wajjin naasoof ture? Amma bargaafiin si gaafataa jira. Haasaa dhibee. Haasaa dhibee naaf waan akkana. Haasaan hin dhibne yaani. Maal asitti balleessa gochi maalan balleessin waan akkana yaadda. Maa waan itti balleessite baay'ee qabda hin beektu. Isa darbe dhiifne gaa isa darbe dhiifne amma kan si jiraannaa. Isuma darbe sana bar garaan na guggubata al tokko tokko. Bakka obsan qabdu jechuudha waan dhiifte. Obsee obsuu kan qorraani malee. Ammas obsi kaa. Obsuu qorraani malee utuu hin obsine koo wallaahi iddoo cimaa geenyeerra. Akkasii. Garuu obsa qabaachuu kan koorraan. Kanaaf mana ofii keessatti simayyuu obsi murteessaadha. Yoo nan dogongore na duuka yoo nan fiigin duuka fiiguu hin qabdu ati obsitee na gorfachuu qabda yoo nan dogongore. Fiigale yoo ati dogongore sana immoo si gorfachuu hin qaba. Yoo kun hin jiraanne mana kana keessatti waliin jiraachuu hin danda'amu. Kun beekamaadha. Kanaafiyyuu as akkasii dhaabiiti cufi viidiyoon as ka'iiti. Bakka. Ka'i cufi. Egaa hordoftoota keenya aaree jira. Anillee akkan gaaffii kana kanaaf jedheetti wanti ta'e itti himuu hin barbaanne. Yoo barbaade booda ofiisaatii argu. Garuu an deemuufi miti. Inni immoo yaada isaa kanaan dhiyeesse akkan deemus hin barbaadu. Dhugaatti garuu duraanis sababa akkan hin deemneef mucaan kan koo xiqqaan kun argame gidduu keenyatti. Deemuu kan koo hin barbaadu. Garuu maalumaaf yaada hin taane yaada miira hin taane keessa gaggalaa kanan jedhu yaada sammuu na nyaata malee akkam yaada isaa jijjiiraa garaa na nyaata malee inni akkan deemu sin barbaadu akkan immoo isarraa fagaadhu siin barbaadu. Kaza kanaan iyyuu yaada isaa kanaan dhiyeesseera. An garuu fatanaa isaaf inuman qopheessa yoomiyyuu. Kanaaf iyyuu isin jaalladha isin kabaja galatuma share subscribe nu godhaa na jajjabeessan waliin jiraadha isin jaalladha turtii gaarii.